Hammam erga akkas ta'e? Torban 2. Eessaa fidde? ከየት ነው Duukam. ያመጣሽው? Deemuu hin danda'u. Ee. መራመድ Ciisuus hin danda'u. Ciisus taa'us hin danda'u. መቀመጥ Eessatti itti ba'e hiitoo? መተኛትም አይችልም። As kan isaa. Dhangala'aa jira malaatu. Ee. እየፈሰሰ Manni yaalamaa jedhe. Manni yaalaa baakteeriyaadha jedhan. ሐኪም ቤት ባክቴሪያ ነው አሉት። Lakka inni godhatu laalaa እዩት፣ dargaggeessa. ይህ ወጣት ነው። Taphataa እንዴት kuwaasiyyuu እንደሚያደርገው። fakkaata mataa shurrub godhate. እዩት፣ Maal godhu gaama? ምን ያደርጋሉ? Meetti qabimi maakii mucichatti. Maal gochuu hin dandeessu baabbii koo? ምን ማድረግ አትችልም? Taa'uu hin danda'u. Ishee. መቀመጥ አልችልም። Bakka mana fincaanis dhaquu hin danda'u ሽንት taa'u. ቤት መሄድም Ishee. አልችልም። Garaas na bokoksa. Ishee. ሆዴንም Na ያሳብጠዋል፣ dafqisiisa. Ishee. Si nyaata. ያስገኛል፣ Na guba bakka. Keessa deemee si ያቃጥለኛል። nyaata. Ee. Amma attamitti yoo kaate yoon kaatuu dandeesse? አሁን ብትነሳ Ka'uu አትችልም። hin danda'u. Eh? Ka'uu hin danda'u na waraana. Ishee. መነሳት አልችልም፣ አወራ። ይወጋኛል። Baadhaa fidaame firaashichumaan. በፍራሽ ተሸክማችሁ አምጡት ወደዚህ። Mee warri gammaddan. እስቲ ደስ አላችሁ ሰዎች። Torban kun torban gammachuu mana kee haa ta'u. ይህ ሳምንት የቤት ደስታ ይሁን። As fidaa. Erga kaleessa dhufeetiin numa ciisaam. ትላንት እስከመጣ As bule ይተኛል። bara. እዚህ ነው ያደረው። Kadhanneen as bule. እዚሁ ነው ያደረው። Erga kaleessa sa'a 9 ka'ee as jira. As bule. ከ9 ሰዓት ጀምሮ እዚህ ነው ያለው። Guyyaa meeqa erga ka'uu dadhabee? ስንት ቀን ነው? Maastaagishaa fudhatee fudhatee hin deddeema garuu jimaata irraa kaasee hin deemu. Erga jimaataatiin hin deemne. ከአርብ ጀምሮ Taa'ee hin beeku. Hin taa'u. Maal keeti? Abbaa manaa koo. ባለቤቴ ነው። Maal hojjeta? Dirjitii. Faafrikaa. Ee. ፋብሪካ አቶ ውስጥ ነው የምሰራው። Anis. Ka keessan as qabaa. እጆቻችሁን ወደዚህ መልሱ። Sittan dhaladhee hidda kee socho'a mashamurri koo Fedha kee Saaka malee parala. hojjetu lakkarkaa miilli koo erga akkas ta'ee si miti ree koo erga akkas ta'ee si miti ree bulchiinsi koo erga akkas ta'ee si miti ree bulchiinsi Ilaa akkas jedhaan faarfannee si maleen hojjetu maashaaf nanni koo harki koo አካሌ sitti jiraam ያላንተ አይሰራም። sitti jiraam middiif lafeen dudda koo jira erga akkas ta'e immoo si maleen hojjetu duddaan miilli koo ani isin keessa isin mona keessa dha jire yaa Waaqayyo mucaa kanaaf al tokkitti siyaasa qaraanoo irratti dhangalaate naqaanisitee beektaaree አሳፍረኸኝ ታውቃለህን? Qaamni isaas fasaashiin huratee dhangala'aa jira. Hin ciisu, hin deemu, hin dhaabatu, hin nyaatu, hin dhugu. Kaleessa sa'aatii 9 kaasee achi isa kaa gooftaa. Akka namichicha bishaan bukkee ciisu sana al tokkittiin si waamaa bakakkaan abiddaa samiirraa dhufu. አንድ ጊዜ ጠራ። Zaaka baabaabaabaabaadiyaa. Bakakkaan abiddaa samiirraa dhufu. መብረቅ Leela baabaabaabaa. አሜን Har'a si miti kan ba'u ana naan jette. አሜን Har'a si miti kan tajaajilu anette. አሜን Har'a si miti kan dubbatu ana naan jette. አሜን። Al tokko bakakkaan abiddaa samiirraa haa dhufu. አንድ ጊዜ የእሳት መብረቅ ከሰማይ Lababababaaba ይምጣ። dhukkuba kan nyaatu. በሽታን የሚበላ Miilla mucaa kanaa kan hiiku. የዚችን ብላቴና እግር የምፈታ Nanni mucaa kanaa kan hiiku. የዚችን ልጅ እግር የምፈታ Yababababaaba. Zatakabahadoo santararabahadiyaa. አሜን Ratakabahazalabo. አሜን Rebabababababa. አሜን Retakabahazoloba. አሜን Retakabahadiyaabas. አሜን Out! ውጣ! ጥቀብ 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 ውጥ። ላላ ፉሪች ላላ ላላ keessa gadoodi yeroo 5 baay'ee keessa dhukkuba keessa fuudhi. 5 ጊዜ ጮኸ ከውስጡ ውጣ በሽታውን ይዘ Daaf sagalee guddaadhaan iyyisiisi ba yeroo 5 5 ጊዜ ጮና ውጣ። Qaama isaa guutuu gadhiisi, nanna isaa guutuu gadhiisi keessaa sokki. መላ ሰውነትን ለቀ Sagalee guddaadhaan. Torbanarraa Faasikaattan ajjeesaa naan jedhe. የዛሬ ሳምንት በፋሲካው ላይ እገላለሁ ይላል ይህ ስፕሪት። Nan ajjeesaa nan gadhiisu naan jedha. አልለቅም እያለ ነው፣ እየተገዳደረ ነው ያለው ይህ መንፈስ። Gadhiisi deemi keessa daf galagalchi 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 abdii waaqa si qabee keessa gadooni bayi እሳት ይዞሃል። gadooni bayi keessa ጩኸ ውጣ ከውስጡ sagalee guddaadhaan በታላቅ ድምፅ። tokko አንድ lama ሁለት sadi sagalee guddaadhaan ሶስት በታላቅ ድምፅ sagalee guddaadhaan በታላቅ ድምፅ sagalee guddaadhaan በታላቅ ድምፅ qaama isaa guutuu gadhiisi. መላው ላላ። ሰውነቱ ለቀ። Ilaala kana እዩት እዩት ilaala እዩት እዩት ilaala kana እዩት ilaala kana እዩት ይህንን መንፈስ ilaala afura qalamee ilaala እዩት haa ilaala kana እዩት ilaala kana out ውጣ የጣ መንፈስ lama saduma bayi keessa ውጣ ከውስጡ saduma keessa የመጨረሻ Hallelujah. Maqaa keef galata gasheera waan na dhageesseef ለስሜ gooftaa. ምስጋና ይሁን። እልልታ ጭብጨባ ለዚህ ካይ። ጌታ ይነሱ። ካይ። ተነስ ተነስ Kai gurbaa. ተነስ። Kai. ዋው ዋው ካይ። ዋው! እልልታ ጭብጨባ፣ ክብር ለዚህ ጌታ። በእግሮቻችሁ ቁማችሁ አመስግኑ ይህንን አምላክ የምፈታ ለሳምንታት የማይራመድ አሁን ነፃ ወጥቶ እየተራመደ ነው። ክብር ለዚህ ጌታ። ፉጨት Baay'een jira. Waaqayyoon naa galateeffadha. እግዚአብሔርን አመስግኑ። ኡታል። ተፈትቻለሁ። Akka barbaaddetti utaan. እዩት እዩት እዩት! ለሳምንታት የማይራመድ Firaashii kee baadhu. የማይንቀሳቀስ Firaashii kee baadhu. Firaashii isa irra kaa'i. ለይሁድ አንበሳ እልልታ Irra kaa'i mataa. Galateeffadha Waaqayyoon. Irra kaa'i mataa. Eh? Fayyeen jira fayyeen jira Waaqayyoon naa ነፃ galateeffadha. ወጥቻለሁ። እግዚአብሔርን አመስግኑልኝ። Manatti hafeen ture. ቤት ቀርቼ ነበር፣ Manatti hafeen ture. ቤት ቀርቼ ነበር። እግዚአብሔርን አመስግኑልኝ፣ ተፈትቻለሁ ይላሉ። Yesuus Yesuus nan ganneeti. Nan ganne nan ganne gooftaan wajjin jirta. አልጣለኝም ጌታዬ። Waaqayyo ulfaadhu ati kadhadhe siif haa ta'u. Idaan irraa hiitte ulfaadhu. እስራትን ፈታልኝ፣ ተመስገን። Itti mormee haadha manaa keetti. አሜን ሃሌሉያ። እልልታ ጭብጨባ ለዚህ ጌታ። Itti kennime. Faarfannaa faarfadhaa. Eh? Faarfannaa faarfadhaa. Faarfadhaan faarfataa yoo ol baaseera. ዝማሬ ዘምራለሁ። Keessaa baas. Eshi. Maanni faarfannaa kee maal jedha? Jaalallee koo. Gajjadeensii bitamara. Jaalallee koo jaalala keetiin dhuunfattee boojitee keessa koo sin jaaladha Yesuus ogeessa koo homaan barbaadu ani si dhala gaariin akka keessatti argama gooftaa maaloo na galateeffadha Waaqayyoon qabbanaa'een jiraan እግዚአብሔርን አመስግኑለት፣ na galateeffadha Waaqayyoon አመስግኑለት እግዚአብሔርን። Nan fayye nan fayye. Natti taphachaa bulte halkani. Halkan natti taphachaa bulte seexanni. ማታ Asuma bultee? እየተጫወተ Asuma bultee? ሰይጣን አደረው። Eh? Gara san deemee Sa'aatii meeqatti dhufte? ganaman dhufe. Sa'a tokkotti. Kalees. Kaleecha sa'aatii sagalmamaa itti dhufe achis. La la la. Amma hoo Bakka fayyaan jira amma. waan tokko hin jiru. Bakka ምንም የለም፣ ተፈውሻለሁ። nagaadha bakka. አሁን ሰላም ነው። አመስግኑለት እስቲ። እልልታ ጭብጨባ ለዚህ ፈዋሽ ጌታ ክብር Natti አምጡለት። qabbanaa'e maaloo natti qabbanaa'e. Maqaan koo Mallasaa Alamuu jedhama. Kan inni dhufe kan inni iddoon dhaloota Arsii Asallaadha. Kan inni dhufe immoo Duukam irraa hin dhufe. Inni an dhugaa ba'u yoo wanta Waaqayyo naa godhedha. Waaqayyo waan guddaa naa godhe. Baay'ina dhukkubaa ture. Kara naannoo ji'a tokkooti kan inni dhukkubsadhee ciisaa ture. Isa booddee mana yaalaa nan dhaqe. Mana yaalaa yommuu dhaqu yoo marfee 20 naa ajajani. Dhibichi hoo maal jennaan dhibichi infekshinii anaan jedhan. Kazaa marfee 20 ergan fixee baay'ee siruma natti cime. Eganatti cimee bakka dhibicharraa fayyuu waan hin dandeenyeef iyyuu refer naa barreessan, refer Bushoofutti naa barreessan. Naa yeroo isaan refer Bushoofutti naa barreessan, ani mootiyyuu refericha Bushooftus hin deemne. Isa refer naa barreessan kana fudhataniin wangeela keessa kaa'ee, isaan operation jechaadhaan, ani garuu Waaqayyo operation nan godhu, ani waldaa Leenca Yihuudatan deema Bushooftuu hidhetaniin ka'ee, Bushoofturraa karaa Dukamirraa karaa Bushooftuu dhufe. Innaa deemuu hin danda'u, taa'uu hin danda'u, ciisuu hin danda'u, dhibichi baay'ee natti cimeera. Inni dhibe iddoon dhibichaa iddoon teechumaati, taa'uu hin danda'u, ciisuus hin danda'u, baay'ee sakaraadhaafis baay'ee na dhiphisaa ture. Innaa gaafa nas dhufurraa bakka asitti firaashaan hin baattamee ol kore, akka amma dhaabbadhee isinitti haasa'u kanaa miti. Iddoo asii ol ba'u kana firaashiidhaan baatanii ol na baasan. Yeroo ergamaan Darajjee Bashaa naa kadhatan, nan ka'ee, nan fiigee, nan deemee, hidhaan narra kan miila na sakaalee maal jedhu sun ganna dhiise. Duraan namaan hin baattamee deemaa ture. Mana fincaanis yoo mana fincaanii naannoo torbee tokko mana fincaanii surumaayyuu hin teenye. Torbeen tokkoof mana fincaanii sagaraa omaayyuu hin fayyadamne. Homaayyuu waa takka iyyuu fayyadameetu hin beeku surumaayyuu, fincaanis ta'ee sagaraas ta'ee, garaan kiyya baay'ee na afuufamee jira. Baqa iddoon baqa of dadhabee baay'ee baqa natti cimee jedheetanii as dhufe. Guyyaa isaan naa kadhata san irraa jalqabee nan galee, inni bokonni garaa sunis xiqqoo natti fure, na dhiiseera. Inni miilaa mootu kan miilan dura dhaabbadhee deemuu hin dandeenye deeman turee, dura bajaajii keessa yeroo makiinaa keessa illee yeroon taa'u akka ittiin gadi gombifamee taa'ee dhufe, jilbiiffadheen dhufe jechuudha makiinaa keessatti. Asitti immootu gaafa hiikkadhee miilli kiyyas maaragaan deemuu jalqabee nan gale. Yaa ta'u malee inni iddoon na dhiite kuni dhiitan kun narraa hin banne. Dhibichatu narraa bade malee dhiitan narraa hin banne. Nan galee, akkuma galee sakaraa torban tokkoof taa'uu hin dandeenye. Nan galee, zayitan dura asii fudhadheen jira, isuman galeetuma dhuge. Gaafan dhugee dhuuyuma sanin mana fincaanii dhaqee nan fayyadame. Kanaafuyyuu achi booda mootuu nan galee, aduu sanbataati kan asitti kadhachiifadhee wajji ture, naannoo sa'aatii 9titti hirriibas rafeen beeku. Maalis jedheen beeku. Daqiiqaa muraasaaf ija kiyya kana akkana walitti shillimna godheeti, bakakkaa waaqaa fakkaatee gubbaarraa gadi natti gagaggisaa dhufe. Yeroo na gubbaatti dhoo'u rifadhee taniin ol ka'e. Yoon ol ka'u iyyuu aduu wajji duree kana dhibamni sun akkasuma xiqqoo ishii shillaa natti jechaa dhufe, shillaa natti jechaa dhufe, shillaa natti jechaa dhufe. Aduu lammaffoo mootu baay'ee isaa natti cime. Lammaffoo roobii bariitti mootu naannoo sa'aatii 11tti ganama keessaa naa dho'e. Yeroo dho'ee jedhu iyyuu inni na keessaa bahe bineensichi baay'ee guddaadha. Meetira 1 kan ga'uudha. Bineensicha kana haati warraa kan koo, yoo ani sa'a sanitti baay'eellee of hin beeku, bakka egaa malaa sun dho'ee baay'ee na of wallaalee ture. ከዛ yeroo ishiin na keessa harkiftee baaftu kana natti beekama. Na dhukkuba. Eegee qabaa, eegeen isaa kun hin citu. Baay'ee na dhukkubaa ture. Bineensichi kun yeroo na keessaa bahu bakka baay'ee tokko ni raftii argadhe. Raftii Bineensa lubbuu qabutti si keessaa ba'e. Yeroo sanitti lubbuun qabu. Baay'ee garuu yeroo inni na keessa jirutti baay'ee na dhukkubaa ture. Baay'ee bakka baay'een tasa qaayyaa ture. Ciisuun hin danda'u, rafuus hin danda'u, dhaabbachuus hin danda'u. Halkan kun akkanatti miila kiyya na jala taa'anii, miila kiyya naa qabanii taa'u. Isaan illee baay'een hirriba dhoggaa ture. Ofiifillee baay'een tasa qaayyaa ture. Waaqayyo waan guddaa naa godhe, Waaqayyoon naa galateeffadhaa sirriitti, sabni Waaqayyo. Gooftaa galateeffadhaa fi harka keessan rukutaatii ililleettaa guddaadhaan gooftaa galateeffadhaa fi. Innaa inni na keessaa bahe mootuu raammichi isinitti agarsiisa, saba Waaqayyoo. Kun raammoo hin jedhamu, bineensa malee. Isa kana na nyaachaa ture, isa kanatu kun teechumaa fi deemitii na dhoggaa ture, hirriiba na dhoggaa ture. Baay'een ittiin rakkachaa ture, baay'ee guddaa. Yoo iddoon inni bahe gizee duraa miilli kun kan na dhukkubu, iddoo tokkollee iddoon inni ittiin hin ba'a jedhamee yaadamu hin jiru. Baay'ee sirrimatti bakka sarbuma kanatu bakka na dhukkuba malee iddoon inni ittiin hin ba'a jedhee yaade tokkollee hin jiru. Dibatuma kanan fuudhetuman dibatuma kanan itti dibaa ture qaama na dhukkubu kanatti. Idduma qaama fayyaa kanaan aduun dibata itti dibu, guyyaa sadaffaatti dibata itti dibeetaniin idduma saniin. Bootaa ittiin ba'ullee funyaan godhachaa dhufe achumaan na keechaa ba'e. Bakka dibatatti issite. Ee, bakka inni dibatatti dibeetiin bakka bootuma san godhateetuma malee iddoo inni godhate tokko hin jiru. Iddoo inni godhatee ittiin hin ba'a jedhamee yaaddame tokko hin jiru. Dibatuma guyyaan itti diberraa idduma saniin bakka bootaa godhateetuma ba'ee keessaa ba'e. Gooftaa galateeffadhaa fi harka ol tabuusaaf. Ergaa ergasii deemuu socho'uu hin danda'u jettee jirta. Mee nutti agarsiisi, olii gad deemitii olii gad burraaqiitii nutti agarsiisi, fayyina kee mirkaneessi. Gooftaa galateeffadhaa fi sabni kan argitan gooftaa galateeffadhaa fi wanta keessaa ba'e namoonni fuuldura jirtan laaluu dandeessani. Wanta guddaadha, baay'ee bineensa guddaadha, namatti ulfaataa, wanti namaan dadhabame Waaqayyoodhaan hin danda'ama. Leenca Yihudaatiif ililtaa cibcabaa guddaa gooftaadhaafi. Egaa namoota akka kee rakkatanii rakkina cimaa keessa jiranuuf dhaamsi ati qabdu maali? Egaa dhaamsi nan qabu, namoonni yeroo ammaa akkuma beekamu yeroo baay'eedhaan kara mana amantaa kana dhufuun jaalatan. Namoonni baay'een horii ofii baasuu, bakka sibiilan baqafamuu jaalatan namni yeroo ammaa jechuudha. Gin fayyinni akkanaa osoo jiru, Waaqayyo osoo sibiilan namatti hin bu'in, osoo wanta kamiyyuu namatti hin bu'in, inni akkanumatti nama fayyisaa. Namoonni akka kiyya baay'ee dhiphachaa turtan, dhibee kamirraanuyyuu Waaqayyo nama fayyisa. Iddoo garaagaraatti kan dhiphachaa jirtan koottaa na laalaa ta'u fayyaadha. Anaaf Waaqayyo waan guddaa naaf godhe. Annaaf fayyadhee yaanne naman abdii kutee naman bakka baay'ee rakkadheedha. Mallaqaan qabu, wanni ittiin yaallamu hin qabu. Yeetaniin baay'ee dhiphachaa ture. Garuu Waaqayyo akka kiyya laalle na fayyise. Iddoon bakka iddoo hirkanna nama kamillee nama na gargaaru illee hin qabu. Garuu obboleewwan nan qaba, obboleeyyan irraa dhaladhe. Namni kamuyyuu iddoo ana cinaan turretti garuu Waaqayyo na cinaa ture. Dhibee kanarraa bakka dhibee irraa na fayyadee si yaaledha. Amma gizeen Bishooftulee dhaqe wanni ittiinis yaalamus baay'ee wanna hin qabneefuyyuu bakka fuudhetuma refer isaan na barreessan kana fuudheen wangeela keessa kaa'ee, Waaqayyo situ beeka. Ati kaleessallee iddoo hedduudhaan na baaftee na fiddee asiin na geesse, har'allee immoo kan asiin na geesse nan gattu jedhanii Waaqayyotti amanee, Waaqayyo immoo kunoo bineensicha isin agartan kana na keessaa baasee kanaadha. Namni akka koo baay'ee dhiphattee baay'ee rakkattee jirtu, hospitaala har'a boru hin jedhinii tokkotti fayyinni mana kana jira, fayyinni harka Waaqayyoo jiran jedha asumaan. Gooftaa galateeffadhaa fi irra deebi'aati. አሁን በፊታችን ያያችሁት ወንድም መለሳ አለሙ ይባላል። የመጣው ከአርሲ ነው። አሁን የሚኖረው ዱካም ሲሆን ለብዙ አመታት ለአንድ ወር ያህል የሚሆን በጣም እጅግ ይታመም ነበር። ነገር ግን በዚህ ህመም ወደ ሐኪም ቤት ሲሄድ ሐኪም ቤቶቹ ኦፕራሲዮን ትሆናለህና ብለው refer ጻፉለት። በዚህ refer ም ሊፈወስ አልቻለም። ነገር ግን refer የሰጡትን ወረቀት በመጽሐፍ ቅዱስ መካከል በማድረግ እግዚአብሔር ይፈውሰኛል በሚል እምነት ይዞ ወደ ሌንጨ ይሁዳ ርሆቦት ዓለም አቀፍ ቤተ ክርስቲያን በእምነት መጣ። ታላቅ እግዚአብሔር ሰው ሐዋርያ ደረጀ ጠርተውት ጸለዩለት። በወቅቱ የእግዚአብሔር ሰው ሲጸልይለት እርሱ ላይ የነበረው ህመም ከእርሱ ላይ ጠፋ። ወዲያውኑ ተፈውሻለሁ በሚል እምነት ገባ። ከገባ በኋላ ሰኞ ዕለት ትንሽ ያለው ውስጡ እግሩ መራመድ መንቀሳቀስ የማይችለው እንደ ብርሃን ታላቅ የፀሐይ ብርሃን የሚመስለው ነገር ከሰማይ ወጣበት። በወቅቱ ደግሞ ትንሽ እንቅልፍ እንደሚይዘኝ ሆነ ይላል። ማክሰኞ ለታ።